Oromia Media Network oduu ijoo guyyaa kanaa isinitti maansara isabaatiin. Oduu keenya jalqabaatiin uummanni Oromoo waraana isa hin ilaallanneef sirna ilmaan isaa guuree adda waraanaatti ergaa jiru dura dhaabbachuu qaba jedhameeti jira. Sirni bilisiginnaa lola eenyummaa sabootaa irratti banee waan mo'atameef dargaggoota Oromoo kutaalee Oromiyaa hunda keessaa maqaa poolisii idilee fi raayyaa ittisa biyyaatiin adda waraanaatti bobbaasaati jira. Maatiin dargaggoota uummanni bal'aan jaarmiyaaleen siyaasaa fi siivilii sochii waraanaa mootummaan bilisiginnaa daa'immanitti fayyadamaa jiru dura dhaabbachuu qabu jechuun hayyoonni Oromoo kallattiilee garaagaraatiin dubbataa jiru. Oduma walqabateen mootummaan naannoo Amaaraa dargaggoota naannichaa dirqama loltummaa bahuu danda'an hundaaf yaamicha taasise jechuun Amaaraa Corporation Mediaan gabaaseeti jira. Pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa Ganyaw Tashaakar dargaggoota naannichaa dirqamaaf ga'umsa qaban akkasumas naannicha keessatti kanneen hidhannoo dhuunfaa fi mootummaa qaban hundi gara adda waraanaa akka bobba'an waamicha taasiseeti jira. Gama biraan waraana deemaa jiru walqabatee gaazexaan Neeshin Afrikaa jedhamu gabaasa dubbisiiseen humni ittisaa Tigraay lola guyyoota sadiif adeemsifameen humnoota mootummaa federaalaa fi Rippaabilikaan Gaardii jedhamuun beekaman barbadeessuun naannoo Amaaraatti magaalaa Qobboo fi Waldayaa qabateeti jira. Jeequmsa siyaasaa Itoophiyaa keessatti deemaa jiruuf mariin waliigalaa atantamaan akka taasifamu Ameerikaan gaafatte. Ministeerri Haajaa Alaa Ameerikaatti biiroon dhimmoota Afrikaa ibsa baaseen yeroo ammaatti siyaasni Itoophiyaa haala baay'ee rakkisaa keessa waan galeef mariin waliigalaa qooda fudhattoota hunda hirmaachisee eegaluu qaba jedheeti jira. Ibsi mootummaa Ameerikaa kun bulchiinsa Joo Baayidaniif ergamaa addaam gaanfa Afrikaa kan ta'an ambaasaadar Jeefri Feeltimaan Finfinneetti marii taasisaa jiraachuu isaanis eereeti jira. Gama biraan ammoo humnoota siyaasaa Oromoo hidhaa jiran ariitiin hiikuun biyyattiin gara marii siyaasaatti fiduuf dhimma fardiidha jedhamaati jira. Oduu biraatiin qabsaan mirga uummata Oromoo fi sochii qabsaa'ota Baalee keessatti gurra jabaa kan horate Koloneel Siraaj Haji Hisaaqa sanbata darbee adoolessa 24 bara 2021 Baalee raayituutti du'aan addunyaarraa boqotuun dhagahame. Gootichi Oromoo kun bara 1970tti gara Kooriyaa imaluun waggoota 5 erga leenjii waraanaa fudhatanii booda gara Somaaliyaatti deebi'uun bara 1975tti akka lakkoofsa Awurooppaatti ammoo waraana naannoo Baalee qubate hoogganaati turani. Walumaa galatti qabsoowwan geggeeffamaa ture keessatti bara 1963 amma 1991 akka lakkoofsa Awurooppaatti adda durummaadhaan kallattii garaagaraatiin hoogganaa turuu seenaan jireenya isaanii irraa hubachuun ni danda'ama. Mana hidhaa biyya Saudi Arabiyaa keessatti lubbuun daa'imman lammiilee Itoophiyaa darbaatii jira jedhame. Torbee kana keessa magaalaa Riyaad mana hidhaa Iskaan Waayit Taariq Al-Kharjii jedhamu keessatti lubbuun daa'imman lama darbuu fi kan sadaffaa du'aa fi jiruu gidduu jiraachuu miseensi maatii daa'imman achitti lubbuun baatee Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiti jiru. Dararaan lammiilee Itoophiyaa biyya Saudi Arabiyaa magaalotaa fi manneen hidhaa garaagaraa keessa jiran akkuma itti hubachuu jiraachuu kan himan lammiileen kunniin iddoo hundatti dorsaa fi reebamaa jiraachuu himataati jiru. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii oduun ijoo ammaaf qabanne kana fakkaataa qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii itti fufu.